الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما، ورفع بعض خلقه على بعض منة منه وفضلا، وله الحكم الباهرة فيما اختار واصطفى. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ختمت به الانبياء والمرسلون وبعث رحمه للعالمين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ازواجه وذريته وباقي اهل بيته الطاهرين وعلى اصحابه البرره السابقين الى تصديقه ونصرته، والناقلين لسننه واحكامه، والباذلين انفسهم واموالهم لنشر دينه وهدايه الناس اليه، حتى كان جميعه راجعا الى نقلهم، فلهم مثل اجور كل من تبعهم الى يوم الدين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فاوصيكم ايها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، فان تقوى الله جماع الخير كله. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, sodaa Rabbii isinii dhaama. Rabbii keessan sodaadha. Rabbi sodaatuun waan khayrii tahe kulli wanni walitti namaa qaba sodaa Rabbiiti. Rabbii keessan sodaadha. عباد الله، اقتضت حكمة الله أن يرسل رسله للبشرية مبشرين ومنذرين. Obboleeyyan kiyya, xikmaan Rabbii keenna wanni isiin murteessite nabiyyoota isaa ilmaan Aadamii ergu, jinnillee akkasuma erge. Nama gaarii dalage jannata, nama cadaaba, nama waan badduu dalage cadaaban ko sodaachisan erge. Kitaaba waliin buuse. Kulliin nabiyyiidha ganda itti argame qawmii isaatitti dacwaa godha. Jara keessaa Rabbiin kenna nama isa dhuga oomsan, ummata dhugaa, gargaartota isaa, warra waan inni ergameen amantii isaa ummatatti geessu Rabbi firaaf. Nabiyyoonni kulliin nama isa waliin jiru, nama isarraa waan inni himu san irraa qabatee ummataan gahu qaba. فنوح عليه السلام ركب في السفينة هو ومن آمن معه. نبي الله نوح gaafa Rabbiin kenna addunyaa tana xuufaanan bishaaniin balleesse, nama hagaattu isaa fi namni isatti amane doonii yaabbatee nagaya baye bishaan sanirraa. Jara diinaa Nabiyullaahi Nuuh dhala duuban dhufuu dabarse. وموسى عليه السلام كان معه الخلص من بني إسرائيل. نبي الله موسى لين gaafa bishaan Fir'aunaa fi waraana isaa nyaate, nama hagaattu warra qulqulluu isatti amanetu bishaan cehee Rabbi nagaya baasee amantii san as dabarse. Akkasuma nabiyyoonni Rabbii kulliin nama isaanitti amanee isaanirraa fudhatee as dabarse qaba. وعيسى عليه السلام قال: من أنصاري إلى الله؟ Eenyuun tumsamee dacwaa karaa Rabbiititti godhuu keessatti jedhe Nabi Iisaan. قال الحواريون: نحن أنصار الله. Warri isatti amanan qulqulloonni isaa nuhi jedhan. Warri Rabbii tumsee dacwaa godhu karaa diinaa Rabbiititti nuhi jedhan. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، نبي كن نبي محمد جالان أمتا اختار له صحابة أخيارا صالحين. رب كن إسا في ليجر صحابة أمة فلما، أمة ققاري، أمة إسا دقومسا، أمة waan inni hojjete، waan inni jedhe kulli keessatti isa hordofan، ummata irree isaa tayan، ummata isa gargaaran، ummata nafsee ufiitii fi qabeenya ufiitii fi yeroo isaanii bilaasha godhanii nabiyyii Rabbiitiin bakka bu'an. فكانوا خير صحبة لخير نبي. Ummanni suni ummata irra caalaa waahilaa, irra caalaa nabiyyii Rabbiitiif waahila tayan. إنهم صحابة رسول الله. Jarri صحابة نبي ربيتي عليه الصلاة والسلام. هذا الجيل العظيم، ummata hawaasa guddaa ka nabiyyiin kenna isaan guddisan، ka isaan leenjisan, leenjii bareeda nabiyyii Rabbiitirraa ummata argan. Ummata argatan sahaabaa Rasuulaati. والصحابة من رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم. صحابة جيتشون نما نبي ربي إجان أرجي، أو رآه النبي صلى الله عليه وسلم، يوكا يو إني إجان دندن كرسول إسا أرجني، كرسول واهلي، كرسول أقومسي، كإسان هردفي، kana sahaabaa jedhama. Maqaan isaa sahaabaa jechuun nama kana jararraa haasa'uu deemna. ولقد اجتمع فيهم من عوامل الخير ما لم يجتمع في جيل قبله. صحابة نبي كنا كيستي دلقا خيري تر walitti qabame jira ka jaarraa tokko keessatti walitti hin qabamin. Isaan durallee namni akka isaanii hin dhufne, isaan boodaallee namni akka isaanii dhufuun hin dandahamu yoo nabiyyoota Rabbii taate malee. Abbaan fedhe, waliyyiin fedhe, sahaabaa Nabii kennaa caaluu hin dandahu. Rabbi Qur'aana isaatiin: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Jarri duraa jedha ka nabiyyii kiyya dhuga oomsan warra hijiraa bahirraa yookaa warra ansaaraatirraa ka tahe. والذين اتبعوهم، ور إسان هردفا إسان دوبا دفني، بإحسان، بدعا متي كرا إسان ديمن الرديمون، رضي الله عنهم ورضوا عنه. رب اللي الرجالة إسان اللي جزا ربي إساني كن رب الرجالة رب جنة بريدة جل فوقي إسي بشايا وإساني كن زلالمي جنة كيس جراتني. ذلك الفوز العظيم. ملكين قدان هفولتين جبان سكن جاء. فصرح جل وعلا في هذه الآية بأنه قد رضي عن المهاجرين والأنصار. رب آية تنكيست أن جالت لمهاجر أنصار الراجلة جنة لإساني قبيس جلا. سورة فتحي كيستي: لقد رضي الله عن المؤمنين. Ani jaaladhee jira mu'mintoota sahaabaa keetirraa jedhaan nabiyyi isaatiin. إذ يبايعونك تحت الشجرة، wayta jarri ahdii harka si qabatan muka jala taa'anii, waan onne isaanii keessa jiru ana beeketi ziqii xuma'niinaa qalbii isaaniiti irratti buusee je'a. Rabbin jaalate ummata kana. Guyyaan kun gaafa Hudeybiyyaati, waggaa jahaffaa, gaafa Rasuulli Makkaan umraa goona je'anii deeman, kuffaarri Makkaa akka isaan Makkan seenne irraa dhooggan. Lakkoofsi sahaabaa gaafa san Rasuula waliin jiranii nama 1500. Namni Rabbiin kenna irraa jaalate kufri irratti du'uun hin malu, munaafiqummaa irratti du'uun hin malu. Eega jaalalli Rabbii wayta takka namaa argame, Rabbiin kenna in beeka akka namni sun isliminna irratti du'u. Sahaaban Rasuulaa kulliin isaanii warra uffole jechuu argisiisa. وقد قال صلى الله عليه وسلم في حديث رواه مسلم: لا يدخل النار أحد ممن بايع تحت الشجرة. عذابا سين جأنمني تكل صحابا غاف سمك جلتا أني أهدي هركن قبة تكل عذابا قلن جأن. عباد الله، لذا من عقيدة أهل السنة والجماعة حب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. كنافي كحفيف عقيدة تن عقيدة أهل السنة والجماعة صحابة نبي كنا إن جالنا، لبوتنا أولتيانا، qabeenna olitti jaalanna, karaa isaaniitiin diinan nu gahe jechuu beeyna. Sahaban Nabii kennaa in jaalataman. قال الطحاوي رحمه الله: وحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، جالا لصحابة نبي كنا إن جالنا جاء. ونحب أصحاب رسول الله، إن جالنا صحابة نبي كنا، ولا نفرط في حب واحد منهم. لكن ترو حسابا جينو جالala tokko keessatti tokko ol kaafnee tokkon kafarsiifnu, tokkolleen jibbinu, tokko jaalannee tokkon jibbinu. Marri sahaabaa Nabii kennaatu jaalala keessatti tokko. ونبغض من يبغضهم. إن جبنا نما صحابة نبي كنا جب، إن جبنا نما خير على شر جل دبتو نو إن جالنو. Waan iddoo jaraatitti argame ka jarri wal lolan, ka jarri wal dhaban, wanni keessa nu galchin jiru suni. Gaafa san waliin jiraanne, harki keenna dhiiga jaraatiin hin faalamne. Arra eega duniyatti Rabbi nu baase, harka keenna Rabbi dhiiga jaraatirraa qulqulleesse, arraba keenna dhiiga jaraatiin hin faallu, khayrin malee. Waan biraatiin sahaabaa nabii keennan dubbannu. Jara jaalatuun diina, iimaana, ihsaana, waan gaarii. Sahaabaa nabii keennaa jibbuun kaafirummaa, munaafiqummaa, likkii dabruu jennee yaanna jedhe Imaamu Xahaawiin. فأهل السنة والجماعة يفضلونهم على جميع الخلق بعد الأنبياء. أما اللي أهل السنة والجماعة sahaaba nabii keennaa nama addunyaa tanarratti argame akka gaafa Aadam uumamirraa jalqabee haga gaafa qiyaamaan dhaabattuutitti namni akka sahaabaa nabii keennaa addunyaa irratti hin baane yoo nabiyyoota taate malee, waliyyii fedhe yoo ta'e, yoo bishaan irra doonii malee deeme, waliyyii fedhe yoo ta'e, iddoo samaa'iitii fi dachiititti koola malee yoo kabararullee tahe, jaalata Rabbiin kee, jaalala Rabbiin isa jaalaterraa, karaamaa Rabbi isaa kennerraa, karaaman isaa karaamaa sahaabaa nabii keennaatii gadi. Jaalalli sahaabaa nabii keennaa jaalala ergamaa Rabbiiti. Jaalalli ergamaa Rabbii keennaa jaalala Rabbii keennaati. Nu sahaabaa nabii keennaa in faarsina. Rabbi isaanirraa haa jaalatu jechuullee dubbanna. Maqaa isaanii wayta dhageenne araarama Rabbiin isaanii gaafanna. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا. ربين كين مهاجر دبتي، أنصار دبتي، akkana jedhe dhumarratti: warri muhaajiraaf ansaara duuban dhufe ka akka kiyyaa keetii baana, ربنا اغفر لنا، يا رب نو أرارمي، ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، obboleeyyan keenya ka iimaanan nu dura taran sahaabaa nabii keennaatillee araarami yaa Rabbi jedhaninna kadhatan jedhen naasirraa dubbate. Sahaabaan nabii keennaa irra caalaa waan Rabbi uumee tahuu irraa, أولا أنهم خير القرون في جميع الأمم. Tokkoffaa, jarri irra caalaa jaarraati. Ummata fedhe keessayyuu namni akka jaraan argamne. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الشيخان: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Irra caalan jaarraa jaarraan keessa argamee je'an jaarraa rasuula arge sun sahaabaa isaaniiti. Isaan durallee hin jiru, isaan boodallee hin jiru ka isaanitti dhiyaatu. Eegasii warra sahaabaa kiyya arge je'an, eegasii warra sahaabaa kiyya arge, warra argee je'an. Achirratti dhaabate. Marraa takka, lama je'anii, sadi je'anii rasuulaa addaan wallaalame. Sadihii fi afur jechuu. Garuu irra caalan ummataa sahaabaa nabii keennaati. Eegasii warra isaan arge, eegasii warra isaan arge san warra arge irra caaladha namni. Ummanni gaduma deemaa dhufe. ثانيا هم الواسطة بيننا وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما sadarkaa nabii sahaabaa nabii keennaatirraa kortoon iddoo teennaatii fi iddoo rasuulaa jara. Isaantu shari'aa islaamaa, qur'aana akka har'a itti oollee bullu, halaala haraama, diinaa matagala namni nuun gahii isaani. الثالث ما كان على أيديهم من الفتوحات الواسعة العظيمة. Sadaffaa, sadarkaa sahaabaa nabii keennaatirraa harka isaanitti biyya baay'ee cabe, kaan da'waan, kaan seyfiin, kaan amala gaariin jara asiin gahe. لقد خاض النبي صلى الله عليه وسلم 25، نبين كين متى إسانتي ورانا دقدمي شلولا waggaa 10 keessatti. Ma'anan kana waggaa tokko keessatti lola lamatu argame jechuu. Nabiin keenya mana taa'anii ka isaan sahaabaa ergan dhibbaa oli. Eenyu namni kana dalage? Isaani. Yaabbiin qaban, miilan deemanii, kopheen qaban, miila qullaa deemanii, miilli isaanii kan fallaahee, tara taraa gaala farda yaabbatanii lafa deemanii biyyan beeyne dhaqanii bahara ceehanii da'waa godhan. Ummanni kun har'a nu karaa nu har'a irra deemnu ka ababaan afame kana namni gaafsan qoree karaa kanarraa cire isaanii. Qisaa warra Yaasir yaadadhaa. Abbaan haati manaa Sumayyaan Ammaarillee haga du'aa gaye awwalli nama diinaa kana keessatti Rabbii jedhee dubartirraa du'e Sumayyaadha. Dhiira keessaa Yaasir. Jarri kun lamaan akka isin beeytan abbaa manaatiif haadha manaati. Bilaalin yaadadhaa waan inni ta'e. Suhaybiin, Khabbaab ibnu Aratti yaadadhaa. Kanatu jarri kun sadarkaa qaban diinaa kana keessatti dhugamaan ifaajee qaban jechuu argisiisa. رابعا أنهم نشروا الفضائل بين هذه الأمة. أفرفا واني قدن جبين صحابة نبي كنا أرجسيسو sadarkaa babbareeda amala gaariin warra jennuun dhugaa dubbatu, afaafa qulqullina qabaatu, nasihaa ummataa qabu, waan jira ufiitirratti waan ambaa haraamarraa fagaatu jarannuu kenne, jarannuun gahe, jararraa baranne, jaran rasuula jala taa'ee amala babbareeda nutti kenne. Sadarkaan sahaabaa rasuulaa kana. وفي الصحيحين من حديث أبي سعيد قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، حديث بخاري مسلم كيست رسول أكن جأن: لا تسبوا أصحابي، إن الربسنا إردي صحاباكيا تقنا جأن. فلو أن أحدكم، osoo tokkoon keessan، أنفق مثل أحد ذهبا، haga gaara Uhud warqiis qabaatee ka sadaqatu tahe، ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Ganaa jarri kennatan muddii jaraan ga'u, qixxeessaniituu gahuu hin danda'u jedhan. Jarrooyyuu mataan isaaniituu wal caalan. Jecha kana rasuulli Khaalidii Waliid Abdurrahmaan ibni Awfiitii wal lollaan jedhan. Yoo sahaaban rasuulatu iyyuu ka duraatti fi ka boodaa wal caale, anaaf ati sahaabaa biratti maal jirraree? وفي صحيح مسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم: النجوم أمنة السماء. أكن جاء حديث مسلم كيستي urjiin amaanaa mata bita nagaya samaa'ii jedhan. Urjiin samaa irraa yoo madde, samaa'ii wanni gaafa duraa rabbi beellameef dhufe in diigamti jedhan. وأنا أمانة لأمتي، anillee amaana ummata kiyyaati jedhan. Nagayaaf rabbi asna kaaye. Gaafaan as keessaa deeme, sahaabaa kiyya waan rabbi gaafa duraa beellameef itti fida wal dhabbi argame iddoo isaanititti. وأصحابي أمانة لأمتي، صحابان kiyyalleen nagaya ummata kiyyaa jedhan. Sahaban kiyya addunyaarraa yoo fe'atan, ummata kiyya wanni rabbi gaafa duraa isaanii beellame sun isaanitti dhufaa jedhan. Addaan qoodamni keenna, gara gara baduun keenna kuni saxaaban rasuulaa duniyarraa deemnaaniin argame. قالت عائشة رضي الله عنها عندما قيل لها، عائشة gaafa tokko akkana je'aniin: إن ناسا يتناولون أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، namni gariin sahaabaa rasuula arrabsaa, abbaa kee abbaa bakrii faa umariin faa arrabsan jedhaniin. فقالت: وما تعجبون من هذا؟ ما ajaa'ibsiifattan, maa ajaa'ibattan jette arraba jarri sahaabaa rasuulaa arrabsan kanarraa. انقطع عنهم العمل، dalagaa jarri halkanii guyyaa dalagantu irraa cinnaan, rabbiin kenna dalagaan jaraa akka irraan cinneef nama irdii isaanii tuqee thawaaba isaanii yaasu argamsiise jetteen. رواه الإمام أحمد في فضائل الصحابة عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: لا تسبوا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، صحابة نبي كنا إردي جران تقنا، فلمقام أحدهم ساعة، دابي جر ساعاتي تك نبي ربي ولين دابتتو، خير من عبادة أحدكم 40 سنة، irra caala ibaadaa tokkoon keessa waggaa 40 rabbii jedhee ibaadaa godhe irra je'a. Sadarkaan sahabaa rasuulaa akkana. Abdullaahi ibnu Abbaas illee jechuma Abdullaahi ibnu Umar jedhe kana jedha: dhaabii sa'aatii takka jarri rasuula waliin dhaabatetu ibaadaa keessan ka waggaa 40-maatirra caala, maal walitti dhuftan je'a. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن الله نظر في قلوب العباد، رب الله لجد قلبي قبروت إسا كيس لالتي، قلبي نبي إسا نبي محمد الرجالت أنيته أرجيتي، نبي ما أفيتي فلتيتي، إيغسي رسول ما إسا إرججا. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم، إيغنا أما اللي قلبي قبروت الله لربي إيغا قلبي محمد، فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد، إن أرجي أني نبي صحابة نبي إساء irra caalaa onnee ummata addunyaa keessa jiruu tahuu argeeti. فجعلهم وزراء نبيه، gargaartota nabiyyi isaa rabbi godhe sahaabaayi. Yuqaatiluuna an diinih, diinaa nabi Muhammad irraa ka qabsaayan jedha. Rawaahu al-imaamu Ahmadu fil musnad. Waqaala aydan mukhaatiban li ashaabih, wayta darasoota isaatitti dubbatu ammallee akkana jedhe Abdullaah ibnu Mas'uud: Antum aktharu salaatan wa aktharu siyaamaa, isin har'a duniyaa tanarratti irra hedduu namaatiif baay'ee salaattan, soomallee baay'ee soomtan, qabsoollee baay'ee qabsooftan, sahabaa nabi Muhammad irra dalagaan keessan irra caalaadha. Wahum kaanuu khayran minkum, garuu jaratu isin caala malee jedha. Ufii dalagaa ta'abii isintu irra ta'aba, isintu irra salaataa, isintu irra soome, ufii jara isin caala jedheen. Qaaluu fiima dhaaka yaa abaa Abdirrahmaan, maal sun maalin jarri nu caalteree eega nu irra salaannee soomne jennaan? Qaaluu qaala kaanuu azhada minkum fi dunyaa, sahaaban nabii keennaa isin irra duniyarraa qalbiin isaanii quufti, aakhiraa immoo isin caalaa hawwan jannata rabbiitiif dalagatanii. Isin haga duniyaa dalaydantu irra caala haga aakhiraa dalaydan irra jechuu isaati. Yoo jarri sun akkasii, ana ati immoo eessa jirraree? وقال الحسن البصري رحمه الله: إن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، صحابة النبي محمد، كانوا أكياسا، أمة قروتي لا جد حسن البصري اللين. عملوا صالحا، gaarii dalagan، وأكلوا طيبا، waan halaala nyaatan، وقدموا فضلا، waan haajaa isaaniitirraa hafe aakiratti achi dabarfatan. لم ينافسوا أهل الدنيا في دنياهم، walin dorgomne warra duniyaatiin duniyaa isaanii keessatti. Ani balu caalaa, ani balu dura taraaf dorgommiin seenne sahaaban rasuulaa. ولم يجزعوا من ذلها، irrifanne, sabriin dhabne diqqeenna duniyaa dhabuutiif. أخذوا صفوها، qulqulluu duniyaa fudhataniiti. وتركوا كدرها، in dhiisan كدرها، booruu duniyaadhaa in dhiisaniya. والله ما تعاظمت في أنفسهم، kakadhe takkaan guddanne qalbii sahaabaa nabii kennaa keessatti حسنة عملوها، khayrin isaan dalagan waan guddaa, waan jabaa rabbi biraa qabna jedhanii sahaaban nabii kennaa takkaan lakkaawanne. ولا تصاغرت في أنفسهم، in diqqaanne takkaa onnee sahaabaa nabii kennatti سيئة أمرهم الشيطان بها، dalagaan badduun shayxaanni itti ajajee isaan dogongoran yoo diqqollee taate waan badduudhaan halaakti jechutti sodaatanii. رواه الإمام البيهقي في شعاب الإيمان وقال إسناده لا بأس به. Obboleeyyan kiyya, ummanni dhagayaa jirtan kun ummata sahaabaa nabii kennaati. Anilleen silleen jarri suni warra nu irratti ilaallannee dalagaa teenna waan halkanii guyyaa dalagataa jirru sun ummata xaahira, ummata qulqullu, ummata tuqaan qabne, ummata karaa feeteenuu yoo itti dhufte waan irraa barbaadde argattu sahaabaa nabii kennaati. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.